Jannata keessa balbala takka jira Rayyaan ta jedhaniin jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namni karra san ol seenu warra wajhii Rabbii barbaadaaf soome mahsharitti lallabaniit warri soomaa meetu jedhanii waamanii ol kaka'anii baaburrayyaaniin ol duudanii yoo isaan ol sutan hin cufamti barri nam tokko hin seenu isaan malee. Dubartii teenna nullee Rabbi lafa hin buusini osoo ima milkooynuu milkiin teessan dura haa taatu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Wallaahi dhaabattan khalqii kana bira diinaa kanaan dhaabattanii jirtan. Ta mitigaan dhiirsaan si seene mitigaa bahi. Aamin jedhaa. Dhiirsi mitigamaa yoo misige si mitige mitigaa Rabbi si haa baasu. Ee dhiirti gariin mitigamtu jiran. Ta gadi baatee yoo niitii xalaaquu heddu waan eeybii isii alatti dubbattu jira. Jaartiin tiyya ta akkanaa, ta akkasii, ta akkanaa, ta akkasii, ta akkanaa, ta akkasii. Gaafa bulii 22 xalaaqee dhagayan. Ta biraa ittiin fuudha. Irdii isiitiin ta biraa fuudha bara. Isiillee yoo ka biraatitti heerumuu barbaaddu jaarsi kiyya ka akkanaa, ka akkasii, ka akkanaa, ka akkasii, ka akkanaa. Gaafa kaani ka biraatitti dirmitee dhagayan xalaaqamte. Kanaa miti. Warra obsaan deemu Rabbi isin haa taasisu. Warra obsaan deemu Rabbi isin haa taasisu. Aayyichooleen teenna isaan akka manguddoo amma harka natti hiixatanii deebi'anii ka akka haadha teenna haadha kaadima masjidaa namni gugurdaan bilchaataan as keessa jiru anaa fi ujoollee dubartii tanaa harka Rabbiin jala qabadhaa harki keessan Rabbi biraa qullaan galu. Warri heerumatti hajaan qabne warri garteetiniin heerumarraa gale haawwonni bilchaataa warri warafaa galgala qabrii bichaa eeggattan anaa fuudha hedduu fi dubartii heeruma hedduu Rabbiin kadha. Kaayaa dubartii teennaa Rabbi haa tolchu. Kaayaa dubartii teennaa Rabbi haa tolchu. Abdusalaamtu minxaafa keessaa harka dhabaa birrii $50. Teellee Rabbi sirraa haa kafalu. Ayyaa tiyya Rabbi sirraa haa kafalu. Rarraatuu tiyya obboleessa ofii yoo argitu dakkaamaa gonniin isaa eessa jettee bakka san ol qabdi. Dubartii Islaamaati amala isaaniiti. Rabbi isin haa tiiysu. Rabbi isin haa tiiysu. Rabbi isin haa tiiysu. Haasawa oo'aa walitti haasoynee kaanaa qalbisa. Gaaf tokko yakfi. انتهوا عن الهيشة كهيشة الأسواق. حسبكم جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. رسول ربي تيتي صحابان افتيت رضوان الله عليهم أجمعين. إركما ربي تيو تاي مجا تاي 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 إيه سأيتا دائما كم تسيتي بوي واتي لي تمر روفي وي أجاري كمت المولات إن هيك ما كيسا أري الشيطان ويتدبير ربي جمرمت سلبتها في سلبين اللي ربي برتي أزل بكمته ألفاتها في ألفين اللي ربي برتي أزل بكمني ألفاتها اللي ألفين إساء إسان هنكتو القيامة سلبتها اللي سلبين إساء إسان هنكتو القيامة صوم ما سلام نكون مالي مال غونا صومنا مال غونا خيرات دلينا يا رسول الله سلا دبين مرمتي أزل اللي فجرتي جلني صحابة النبي كي النقافة عليه الصلاة والسلام. فقال صلى الله عليه وسلم اعملوا فكل ميسر لما خلق له. وجي ملين تائنا وجي الرتب بقى دلق الرتب بقى جئ الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. فأما أهل السعادة والرسابقة الأزل ملكي إسامرتي ملكي إسا لفجرته فميسرون لعمل أهل السعادة. وجي ور ملكيتو Isaanii laaffifama jedha nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Wa amma ahlu shaqaa, warri milkii miti, hongoon itti muramtee hongoon isaanii lafa jirtu, famuyassaruuna licamali ahli shaqaa, hujii warra hongoottu. Thank you, come in. Good, جزاك الله خيرا. Ngaya yoo keessanii Abdusalaamtu Ingiliffaan beeyne seetanii akka akiraan isin hin banne. Akkuma laga yaa'ee kana godha ila akkana. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، أكرمكم الله. إخوة، warri hongoo hongo hujii warra hongootu isaanii laaffifama jedha rasuulli rabbi. Hujii warra hongooti jechuun maalin? Wayaa obboleettii tiyya, rabbi si haa kabaju, kaayaa kee rabbi haa tolchu, ulfinni rabbi bira si haa muramu. Sa'atiin sa'atii booyani malee sa'atii kolfanii miti. Ulfaadhu, kabajami, sharafni kee gadi hin bu'in, gatiin kee ol haa deemu bi'idni illaahi ilkariim. Sa'aan sa'a booyani malee sa'a kolfanii miti. Ikhwaa, hujii warra milkii maalin? Inni tokko isa ar'a itti jirtan kana takka jedha. Inni lammataa dubartiin garana teettee isin garana taa'uu kana lama jedha, lama jedha. Inni sadaffaa akka dhiiraa dubartii wal keessa deemtee horiin kennine ka dubartii garana gootanii ka dhiiraa garana godhuu kana maali? Oorruu fi sanyii addaan dhooggitan diinatu isin barsiise. Dubartiin oorruu bakka ilmi namaa irraa qaxaabamutu achi. Amma sanyii lallaafaa facaasaniit yoo oorruun oorruu bareeda taatee bishaan rabbi nama waffaqe, sanyii akkamtu gala? Midhaan fireen isaa miizaanarra yoo gadi kaayan, ka biraa kontaalli 50 kaasu, kun 50matu 100 kaasa. Midhaan akkasiitu gala oorruu tanarra. Namni dhiiraa kun kama inni nu akkuma rabbi jiraachise jirutu yoo mucayyoo durbaa kadhatu hagam bareeddi jedhee gaafata. In jira moo hin jiru wanni akkana? Hagam bareeddi jedha. Dhugaa jedhe jedhuu qaba. Ta akka ofii yoo fuudhe gooma dhalata. Ta mootii kinniisaa fakkaattu yoo fuudhe sanyii jijjiirti, saniif iyyaafata. Adeemsi keessan guutuun diinarraa bayuu dhabuun hikma. Osoo ar'a gabayaan tuni wal keessa wal bitaa oolte, khalqii rabbi addaan hayyise walitti nayxan hikmaa miti. Dhiira bira sanyitu jira. Dubartiin oorru. Higgii rabbiitiin ala oorruu fi sanyii wal keessa deemuun qabdu. Duraan dursoo nama sagantaa kana bifa kanaan bareechiseen duubeen ta'e haa bareeddu jennaan. Duubeen ta'e haa bareeddu. Dhiiraa dubartiidha warri sagantaa kana akkanatti bareechise, duubeen teessan haa bareeddu. Oromoo yoo duubetti du'aa'ii namaa godhu, duubeen namaa maa inni? Maa jetta? Kaatimaa takka? Ilmooleen lama, aakhiraan sadi. Hangafni sadiinii duubeen si haa toltu yoo jedhu Oromoon ilma itti baana. Duubeen si haa toltu. Ilma gaafa ati asirraa tarte maqaa kee haquu miti. Ilma ayyichoo tiyya, abbichoo kiyya jedhu jismii kee irraa rabbi haa baasu. Duubeen tee haa gabbattu. Eegasi hujii warra hongoo hoo maalinni? Kijibuu, kijibuu, waanyuu, dhara dalaguu, namaaf nama walitti naquu, jaalallee lamaan jidduu seenanii xureessuu, Dhiirsaa fi niitii yoo wal komatte niititti kabiraa himuu, dhiirsatti kabiraa himuu, akka qalbiin isaanii walitti hin deebine addaan fageessu. Mafhum? Niitiillee kabiraa itti hima, dhiirsatti illee kabiraa hima. Akkanatti addaan buusa, akkanatti addaan fageessa. Ikhwatii wa ahibbatii, mee waa isin gaafadhaa dubartii teenna. Rabbi isin haa kabaju, karaamaan keessan haa fagaatu. Mee dubartii irraa namni qoonni Rabbii takkaa si bira hin gahin harka ol qabi. Namni qoonni Rabbii isin gahin. Mee dhiirarraa namni qoonni Rabbii isin gahin. Nagahee qooda Rabbiittu na bira jira jam jettu mee harka ol qabi. Qoonni Rabbi gabroota ofiitii qoode nagahee namni jettu mirga kee ol fuudhi. Gad deebisi. Namni qoonni Rabbii nan geenne jettu hoo? Nama marattuu harka hin baafnetu jira ibtilaa'a Rabbiiti. Bara kunillee ibtilaa'uma. Mee dubartii irraa namni qoonni Rabbii si gahe gad deebisa. Namni qoonni Rabbii si hin gahinoo gad deebisa. Namni qooda si gahe irratti Rabbi irraa komii qabdu nama gam isin keessa? Jirtu? Hin jirru. Mee galata Rabbii galcha. Ija ambaatitti isin hajamsiifne. Gurra ambaatitti isin hajamsiifne. Aqlii ambaatitti isin hajamsiifne. Miila ambaatitti isin hajamsiifne. Miila sii kenne furdisee ka kopheen itti taatu sin goone. Afaan tarsaasee sin fokkifne. Funyaan hidhii jalaa tuysisee sin fokkifne. Xiqqeessee haga furrii fi afuuran baafattu bichaa sirra kaahee sin fokkifne. Gurra akka gurra arbaa sirra dabarsee ceekuu sin tuysifne. Nama nama fakkaatu quxuba, ka laalan bareedu, ka ulatan urgaayu, ka dhungatan mi'aayu si uume Rabbi jalla wa'alaa. Mee Rabbiin waliin nama na karoorse jira namni jettu mirga kee ol qabi. Nama Rabbiin waliin na huje jira, nama Rabbiin waliin na dalage jira, isaallee galata galchuu qabna namni jettu. Maarree Rabbi shariikan qabu adda na dalage namni jettu mirga ol qabi. Kalaas. Hakaza. Dhagayaa obboleeyyan teenna. Rabbii gaafa ati garaa haatetii keessa jirtu bishaan haatetii fi abbeetii gadaamessaa haatetii keessatti bulii 40 wali qabee si bukeesse sodaadhu gara bobbaatu maratti. Bulii 40 garaa haatetii keessatti osoo wiixaan tuqanii walitti rarra'a. Gaafa 40 lammaffaa ammoo dhulaan dhulaatiin si gahe. Gaafa 40 sadaffaa gumaa foonii ka gizee tokko murataniin si gahe. Bulii hagam? 40 gizee 3 hagam? 100 fi gaafa bulii 120 hafuurri sitti afuufan. Asirraa foon kuni lafetti jijjiirama. Asirraa lafeen kuni kifilii kifiliin kutaa kutaan addaan baya. Kutaa mataa surriin achi keessa gala qafoo qullaa. Qafoo qullaa. Ikhtiyaarri achi keessa gala filmaanni. Wanni dubbachuu barbaannu baay'eematu jira. Aqlitu dhoogga shama akka gad hin baane nu keessa. Namni yoo aqliin isaa daayitu akkam taya? Hin hambifatu. Ciisma ucama ciccite. Namni caaqilli xiqqoma keessaa haasaya. Guutuudha haasawaan guddatu jedhanii. Guutuudha. Malkaan yoo ir'attu moo yoo guuttu iyyiti? Misisippiin kun iyya? Maaltu iyyuu isa dhoorge? Guutuudha. Yoo ir'attu hoo? Hin iyyiti. Maaltu iyyisiisa? Dhagaan waliin tuma hin ir'ate. Namni guutee yaa'u hoo? Intalti guutee yaa'u. Gurbaan guutee yaa'u. Jaarsi guutee yaa'u. Caalimni guutee yaa haguma isa fayyadu bicha irraa fuudhee dubbatu, haguma hawaasa fayyadu bicha irraa fuudhee dubbatu, ka gizee kan qaaqandu guddanne guutuudha. Guutummaa aqliitii fi namooma isaa irratti akeeka. يقول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. نمني ربي في قيا بودات أمني أرقت يوت خيري ها دبتو يود أبي هاجل إسوجد رسول ربي عليه الصلاة والسلام. أمة إرقومتي قوتو حكيدين كدنيان قوتو إسا صدات ربي سهاتاس. أمة قوتو كقوتو قالو كقوتو هرو كقوتو هيرمسيسو كقوتو تقوتو فودو. أمة كايو تنتي تورين تقول ربي سهاتاسيسو كايو تيها قبتو واللي ربي سهاديمو قالت ربي تندابت ربي سهاتاسو. نرجع للموضوع. قام كيكنا لالي قبان كوني أنا حاجة هدي أقلي كيس جروسان مالي قدو مسك أفانتو أيجرا كنو كإسا كيس مال تجرو الربعتي ربي ندبتو إسا كيس مي وانياتو الكان صدومي سدي جلا قبتي جدو كان لولا الرمكم ستو ايجي ستيسي دينغتو بيو إني الكاني ولبؤ الدانسي هفا أفان دابا قدامي بنين سجدو لمن دلقا الرم إنو ستيسي الله جل وعلا رب الستيسي سبحانه رب الستيسي سبحانه. كن اللي رقا قدرة ربي كينات افرد أفهان كنان وانك آما كان كي قوتوء طلو قلا فوتيو أتقل كنتو قرأ أفآنو كانت يوهد تاهي ديبي سودان ديتا تكتو جر دوبا سنتوقع الربتك أتشأنو لاغا سنبرا وغي فوتيك إلي تدبرسا أوارا بوبين فوتي ونّا تشر بوبي أكنت أدان قودي ربك آما كانتي. افرض يا أخي أكس مرة قدك قلقا كيسا سيني كفوق ما كان كيس أنين أي قلا صنبي أي قلا تروق سيك أي قلا رجيجين غرسين قلا قدو ما سيك مالتو كيسا قلا بوتا بلفي اتقاتا موتو أتشي قلا بوتا بلفي اتقاتا موتو أتشي قلا كفو أكنت ديمو كبلف حياء في حرمة إلما نماتي نمكا إساء هون دن ديني باتي ديمو ربي الراجل اتقابة ولا كأسودرجة كان نشوف انترسا سني حسبان أكم جراء إساء كيسا قد يجي أدبر أبون قبل ربي كي نرى جل وعلا هدونا ما سنتهني بل فجراء إساء جروكنا dhiiras tahee dubartii harka namaatti irraa yaasaa jira. Si takkaa jasada kee namni hin qabanne. Mee galata rabbii galchi. يقول سبحانه وتعالى: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. نفس متى كيس رجا قدرة دندتي كي تجرى لالتنين أجرتني جل ربي جل وعلا لالتني هن أجرتني جل ربي جل وعلا. إيسا سبلي سربك آما كي كنرى ميلا غرا درا دوبا ديبسي متى كي غرا سلا درا دوبا ديبسي إجتنتي تقدر الراتو قد هئيتنتي ترراتي هركان الأوغي تقد بريتشي سيئومي جل وعلا قالت ربي تندابر وفرت اندقتين ميد أما السر يا أكملت. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وان أن إسنيته أصولك كويتني متى ولتررون دن ديتن ننجل ربي جل وعلا تولي ربي كإنا قدتو برجرا تولي ربي تندابر إيجاسي إيرجا ربي وللرئيس درون سيهو دلان دلان هنافي دلان دلان كلافي dhiirri dhiiran kilaafin dhiirri dhiiran tuffatin Dhalaan dhalaan tuffatin. Yaquulu subhaana laa yaskhar qawmun min qawm casaa an yakuunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakunna khayran minhunna. Dhiirri tokko dhiira tokko hin ashin, hin tuffatin, ija xiqqoon hin laalin, ka tuffatamu sun caaluun malaa jedha Rabbi. Akkasuma dubartiin hintalli takka hintala takka akka hin tuffanne, akka hin ashne, akka funyaan itti hin bunne, ija itti hin qisne, ta ija itti qisan, ta tuffatan, ta hidhii itti micciiran sun qiyaamaa caaluun malaa jedha Rabbiin kenna subhaana. Namni kulliin rizqii ofii nyaata. Gaafa bulii 120 duratti jennu sanii nama guutuu rizqii isaa akka inni qoloo gabaa itti likkee itti mure Rabbi. Na wajjin jirtaniini? Sii babal'ise malee Rabbiin wanni guyyaa keessa sii dhufu tokkollee hin jiru. Qaata sii murame hireen tee Rabbi bira jirti. Akka ati qamisa murattutti rizqii tantee ati garaa haateetiititti qaddaramtee gaaba bulii 120 sii mure Rabbiin kenna waan si gayu. Sii muree hoo gara isin sitti yaatuun nama jalaa dhoyse subhaanahu wa ta'ala. Osoo gara isin sitti yaatuun hulaa san ka argu taate namni ta qanaaqaanyiin kan kee halkan rafeen bulu wayta ati rafte dhaqee cuqqaala. Wallaahi hin raftu, hirribaan sutte sila. Sirraa cuqqaaltee masnoo gara ofii jallisuuf akkaawuntii ofii gubbatti guuttachuuf wanni isin hin dalayne hin jiru. Amma raqma sirri walitti argisiiftu ka'annoo keessanii ka kaardii keessanii lakkoofsa mistirii walitti mul'iftu dubartiin hin mul'iftu. Maaliif? Maaliif? Ishi hin himina. Birrii haga qabdan walitti himtu. Rabbii jedhaa himaa lafeeleeti. Hin himtan. Umrii isin dhuma malee hin himtani. Ishi waytima isii tana kaayattan jilbaa gadi kaayattu. Akkana ossiisee gara qalbii kana kaayata namni martinu. Dubartiilleen borsaa dhadhayaa deemti badaa way buuteetuma baddi. Wayta eenyuu san fuudhan ka itti rigatan itti rigatan tokko hin jiraami. Waytima isa fuudhu qubee qubaatitti rarraatee way birriin buutiif gadi dhoggiti qubaan. Kulliin kenna akka jirra. Ilmoo namaa waan akkanatti duniyaa fitnaa jedhamtu jaalattu nu malee homaan agarre. Isin qofaa miti, an ofirraa beekaa isinitti haasa'e, numa maratu akka jira. Nu kullii kennatu akka jira. Anama doolaara 100 yoo namni naa kenne badaa wanni tun birrii guddoo yoo biyyatti galte way buutiif jirtiiyyuu jedhee tooyataa deema. Wahaakaza ilmoon namaa fitnaa jaalata. Addunyaa fitna. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum eesh? Fitna. Fitnaa jaalata namni. Osoo akka duniyaa jaalannutti diinaa nabii kennaa jaalanne, islaamummaa jaalanne, silaa dhufte malaa'ikaan nu ziyaarte lafatti. Duniyaa nuti akkana qomaa wajjin cinnu tana faarfamtuu miti. Allahumma yoo duniyaa akka arda ittiin hujjan kanatti taate malee. Yaquulu sallallahu alayhi wasallam ni'mati dunyaa مطئية المؤمن عليها يبلغ الخير وينجو من الشر. واتولت دنيا جد نبيك إن عليه الصلاة والسلام قلب مؤمناته يابي مؤمناته إسي يابته خير تغيا إسي يابته شر جلابا يا جد نبيك إن عليه الصلاة والسلام. دنيا النبي أكنت الرادبة إسي أرد إسي أكنت شاغلتن أحلف بالله أحلف بالله ربي إسني ككده هورين أرد إسي كنت الرب براد بلا ماجر. osoo akkanatti wal geettanii horiin baafne yoo naqaata harki keessan naafatee walitti hajamtan deeydanii waan akkanatti jalaa yaaftaniif duuban rabbi qaalii seenee itti naqe. Wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raaziqiin. Waan isin anaa jecha baaftanii kennitan ana bakka buusa jedha rabbiin jalla wacalaa. Sun sani wayta isii arrabsu rasuulli rabbi akkana jedha guyyaa gaafa tokko sahaabaa waliin hoolaa gurraatti ta gurri isii mimminishu xixiqqaa ta ofiin duute baktii irra dhufee namni birrii takkaan nurraa fudhatu jedhe rasuulli rabbi. Lakkee itti najamnu yaa rasuulallahi jedhanii. Namni bilaasha fudhatu hoo jedhanii. Yaa Rasuulallahi waan fokkattuu sunuu baktiidha waan ofiin du'e maal goona jedhanii. فقال صلى الله عليه وسلم والله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم. haga hoolaan fokkattuun baktiin tun isin biratti gatiin qabne caalaa duniyaan rabbi biratti gatiin qabne jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Duniyaan sun tami tafaachoma isii qabatee namni ija irraan buqqifatu gisee qur'aana laaluu qabu. Yoo lakkaahu nama garii mee ilaala. Takkitti immaa wayi jala tartiif torba irra deebi'ee lakkaa'e. Subhaanallah. هذه فتنة فتنة. ربي وللرئيس دروم سيجرا والانتقنا يو والتويتن أمو حديثة توكو بيتشا إسني قرأ أدقايا أن إسن برا قلاجرا ربي ولدتنو هذه بسو كرابو باجرا أن قبلنا كيسا برباده هكنا كيسا نيمتي كيسك يا قدو إسن اتقمدي قدو إسن جالتي ربي نبيك أمو شاتنا إلو لير ريفيان نكبجيت تيتي نكبجيت تيتي مال الرقبة مال الرقبة يوسين ننجت مال التمان مال التمان مال جدان يو ربي نرى لول مالي يو ملائكة ربي نرى لول تمالي مال التمان تا ينجن إما تيتي قل فإن ربي سبرها تا كرامان كيها فقاتو آياتي كرامان كيها فقاتو ويومني كيها فقاتو بك نمني توكو هي تتسن أكا من ربي سيها كايو. نرجع إلى الموضوع. يو والتويتن أسوقو بنكبن ميدا مرة جيتا guyyaa gaafa tokko namni wahii gadaa Umarii ilma Khattaab keessa na wajjin jirtan Mish Abdusalaam fi wilaayati amiiri lmu'miniin Umar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala an Sa'd ibn Abi Waqqaas namni jedhamu eessuma rasuula rabbiiti alayhi salaatu wassalaam biyya wahiititti shuumee achi kaa'e osoo Sa'ad warwaatee didu Umar achitti shuumee angoo anatti kennitanii dalganaan qabattanii ofii jibbitanii jedhee loleeni Umar wal jaalatan akka malee wal jaalatan wadaajiidha achi isa kaa'e. Biyyi kun biyya mootii ofii ofirra bulchuu miti hama guddatti baalageedha ummata hammaata yaa Umar jedhanii yoo takkaa Sa'ad bubbulchi moototiin ati nutti shaamtu tun taanuma caaltiin hiree jedhanii zaalima malee hin qabdu ati ummata keessa fuudhi nurraa ka'iiti jedhanii. In dhufe Umar bin Khattab mootii maraati Umar عالم باسيت دعائي قدته يا ربي اللهم لا تخيب ظني في سعد بن أبي وقاص يا ربي أكا أني سعد الراياد ننهم جسن سعد هنجالتا وان قرك يا جالة مالي وان برا قرك يا إسرنا ننتقه يا ربي جئين أمني كواني من لأكني من ننجئيني himadha amma jedheen itti gadhiisan dubbadhaa jedhe namni wahii lafaa ka'ee Usaamaa jedhanii mangistiin nu dhufee jira dubbadhaa jedhe na wajjin jirtanii namni yoo saffaa arraba dheeratu haa laallatu dhiiraa dubartii keessa namni afaan algalaa namni arrabni algalaa namni quba namatti akeeku yoo jiraate yoo hin jiraatin homaan dhageenne rabbiin gurra kiyyaa natti ragaadha yoo minaal baata jiraate ilmoolee tiyya babbareedduu abboota kiyya gaggaarii obboleeyyan kiyya obboleettidhan tiyya babbareedduu ijoollee qur'aanaa fi hadiisni rasuula rabbii irraa urgaahu dubartii bareeda gaggaarii warra jidduun isaaniitiif jidduun rabbii araara jira jedhee qalbiin kiyya yaaddu dubartii masjidaa dubartii jum'aa fi jamaa'aa rabbii wayyoo qabdan xuruu jirtanii waliin akka hin banne mirga walii sarbitanii arrabaa wal dhaqqabdanii dhiigaafoo walii tuuyxanii akka miidhamni isinirra hin geenne kanaaf lafaan lafa kanaaf warwaadha. Waytima Umar bin Khattaab dhufee himadha waan Sa'ad irraa komattan jedheen cacallise namuu hin dubbanne biyyi rib futtu yoo jedhe namni wahii lafaa ka'e Usaamaa jedhanii dubbadhaa jedhe wayta kaan wayta mangistiin hin dhufin waa xixxiixxanii argitan qaayixanii rambaa dubbadhaa ka amma wayitiin ga'e je'eenin biyyi dubbachuu didee haga yoo lafitoo qolomata liqimse itti seenee dubbateen dhagayi Umar jedheen daanyaa ati nutti shuumtee deemte innahu laa yamshi bissariyya ولا يعدل في القضية ولا يقسم بالسوية أكنا قتيمي الآن الرفسي سراويتي فندورا ديمو كان موتين يو مرتسو كتانو مرتسو كان موتين يو نوقودو كتانو نقودو كان موتين كان نركيتا جئين كان جئن سعدي هو جئن عمر بن الخطاب إيسوما نبي كينا كان إنت قابل روفيتين تا إيجا قصا سعد أتشن هاسو إني قرى جرى قرم هاسي إلى رب السماوات والأرض عندك جتني من فيلندي دعوة المظلوم مستجابة كأنما ميدمي أواتمتو يا رب يو إني جئ مال هجمت جئ ربي هنتلت ربي تي أمنتي يو إرسائيا نو قرى ربي أوفت يا رب يا رب يو إسين جتي طب ويتمسن بوتي ربي بير وخاصة نمني ورا لما دبرتين سهيمتي ورا قب كنيتي سهيمتي تانا قديم ديمتي يا رب يو إسين جتي ودون إسي ربي بربوتي لأنها مظلومة مين أمتوان تاتيف. قال سعد ماذا؟ اللهم يا ربي يو وني إني جئكم أغاك تهتاتي ملي اللهم أطل عمره وأطل فقره وعرضه للفتن. يو وني إني جئ أغاتاتي ربي إيه يو وني إني نانجئ كوني ظلمي تاتي نميئ ددفتين الران أجيسني عمري ناكاهي ربي كي يجئ نما كان عمري ناكاهي أسامة كان جئ ترمنا عمري ولين ديغا اتنامر رأي جئ راها وهيتين ولين أرجني ترمنا عمري تيفي ديغا اتنامر رات ولين ميل إسادة أون أوليني غورو سلبنا بكا تكينا مرها دابتو تكينا رنا أوفي جئ سبحان الله العظيم. أسامة كان علماء الصحابة إراها سهي عمري تري ترمنا عمري إرا أجار إجا أولي كوني قد بك إلي إجا أجاري دوجة كانت تقول قبتي لا رجلا. استجاب الله جل وعلا رب التأواتي ديغا يو إسن جتن خمراها تهي توكو ولين أركو غورو سلبنا مليهن دابتني كرا قباد أبتي جارسي قديمني هغنا غو وجولي درباتا تبأتا كرا ديمتو جلا فيجي قنطوط دبرتيك أجألي دبرتي هرماتا تجرت تأبا ورا بلا إرائي جلا فيجي قنطوطا جارس تكين مو تكين تكين كان أولي إيمان جر مال تاتي سلبنا كان الرب سجاه جدني أصابتني دعوة سعد كأ سعد بن أبي وقاص ربي النت كأتيت نقبت جدي وان حديث كان أنفدوف نما ميل أمتوكو يا ربي يو إني جدي كداني ساقا دين ديبتو ربي تقول دينتي ربي بربوتي والكيسة ربي صداتا والكيسة ربي صداتا والكيسة ربي صداتا والكيسة ربي صداتا إيغسي رسولي كأن كتمي عمري إساني صلاة آمة لما صلاة آمتنيت صدفة دبرتي آمة فقال صلى الله عليه وسلم الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم صلاني أمانة صلاني أمانة إيغسي ون ربي شافسي هركا كيسن كاهي دبرتين أمانة جل رسول ربي عليه الصلاة والسلام هذا أمانة كيتيتي بوتا كني لبوك آما سيراتي فيو بوتا كني تيف همان أجرمتو أجرم تك كان أرقى جالالي كيتا يؤافي شرعي محمدي تدلقوا فيو بوتا كني تيف إن أجرمتا أجري قداسي كن ربي كن جل وعلا نما وللرا هفر نما وللرا ملكه نما تربقوتو به نما بول لجرتو تمد تفتأك تئرن تركم فترب سنها تاسس والربيات رب سنين هاجروا والربيات رب سنين هاجروا والربيات رب سنين هاجروا أفور كيسنها أرقاه أفور كيسنها أرقاه.